Kanneen taa lama gubbaa qaba jechuudha. Taa kofa saddexaallee taa sadii gubbaa qaba. Jiim wasgaasiin jiim takka lama akkasiin barsiisanii gaggeessan alif baa. Qaraatiin calqaba biyya teenya keessatti beekamtuu ta Qur'aanni ittiin baramaa ture isii tana ta namni beeku. Warahmatullahi ta'ala wabarakaatu. Kabajamtoota dhaggeeffattootaa fi daawwattoota keenya, akkuma isin daawwattanii amma gara jalqaba irratti ilaaltanii jirtanitti, sheeka keenya kabajamaa fi jaalatamaa, sheeka Qur'aanaa, Sheekul Qur'aan aw Sheekul Tajwiid kan jedhaman, Sheekh Usmaan Ahmad aw Sheekh Usmaan Gooroo qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Hanga xumura darsii isaanii yookaan sagantaa isaan isiniif qoodanitti wajjin tura jabinaa isinin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Gara isaanitti. Ta namni beeku. Eegasii ammoo wannatti jijjiiramaa jijjiiramte amma Bagdaadii amma jedhan kana. Nasbaa, kibdaa, ruffaa kan jedhu kun wayita aliif ba'a ta'a sa'a jedhanii achiin gadi geessan. Sila amma karaa isaa aliif ba'a ta'a sa'a miti bara. Namni akkas beeka. Aliif ba'a ta'a sa'a jiim haa ka'a jedhanii baratan. Akkasitti oofan. Bukaariyyaa yoo addaan namni haalaan. Amma maaltu jira ree? Qulqullumminni oduma deemu dhufeet, amma awwala sun akkas dalala qorame sanii dhufeet, eegasii Bagdaadii san maal jedhan? Alif nasbaa, alif kibdaa'ii, alif rufaa'u, baa'uu jedhama. Kanaan kana nasbaa, kibdaa, ruffaa kanaan baramaa ture jechaa biyya teenya keessatti. Achumarraa deemee maal dhufe ree amma? Fatha ka jedhu kana haqiiqaa amma seene, ganda bil fathati bil kasrati wadhammati ka jedhu kana ganda kana seene. Fatha, fatha, kasra, dhamma, fatha, kasra. Haqiiqaan amma dhufuun amma as ganda nuurii fi nuuraariyaa kanatti amma haqa qabutti seene jecha bifa dansaadhaan karaa seene. Wannan ibsuu barbaadu, otoo jalqabaan kana takkatti illee hin seenne, namni an amma isin affeeruu barbaadu, islaamni waan wanni kun calqaba baramuuftu as keessa jira. Sana eegasiitti dhufna. Afaan Oromootiin si gaafadha dura. An amma wanni barsiisuun barbaadu, qubee kana amma huruufuma tan afaan Arabaatiin qaban kana afaan Oromootti jijjiirree bal'isnee akka nama hubatuu dandeenye hubatuuf waan barbaadnuuf, amma qubeen harkisaa afaan Oromootiin beeka. Qubeen harkisaa ta Arabaa afaan Oromootiin yoo hiikkatti seenne hagam? Sadii, sadeen inni fa'a. Bara daabita wanni kun waan baramuuf qaba. Qubeen harkisaa hagam jenna afaan Oromootiin? Amma afaan Oromootiin waan kana daabita isii beekuu qabna. Oromoo waan taaneef haqiiqaa huruuf ijaa kana baruuf afaan Oromootiin hubatuu qabna. Namni keenya hundi akkasii baruu qaba. Yoo akkasitti isaa galte, namni afaan kanaan isaan galee isaa iyyuu galtu. Qubeen harkisaa hagam? Sadii jenna. Qubeen harkisaa sadii. Isiin jette. Isiin jechuun sadiin sun jecha bara. Qubeen harkisaa sadii. Isiin waawii suknaa ka dammaan duraan jiruu fi waawii suknaa ka dammaan duraan jiruu fi yaa'ii suknaa ka kasraan duraan jiruu fi alifa suknaa ka fathaan duraan jiru. Inni akkas malee huu hin argamu. Qubee sadii asii walii qabee dubbanne harkisaa jennee. Qubee sadii qubee harkisaa jennee dubbanne. Sadeen san keessaa ka dhumaa kun inni ka jennu kun amma alifa jechuudha. Alifa jechuun kalaama Arabaa keessa sukuun ta'ee fataan duraan jiru malee hin jiru wanni alifa jedhamu. Alifuma jechuun hin jiru, suknaa ta'ee fataan duraan jiru malee hin jiru alifni. Sukna malee hin ta'u jecha. Alifni abad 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 inni saakin kalaama Arabaa tasee bisnaan. Kam huruuful maddi isin jedhamu? Huruuful maddi salaas. Afaan Arabaatti as deebina. كما حروف المد، حروف المد ثلاثة، وما هي؟ وهي الواو الساكن المضموم ما قبلها. ما قبلها، والياء الساكن المكسور ما قبلها. الألف الساكن المفتوح ما قبلها. قبلها. وإنه لا يوجد إلا كذلك. Alifa jecha amma. إيه. إنه لا يوجد إلا كذلك. وأحرف المد ثلاث توصف. ثلاث توصف، الواو ثم الياء ثم الألف. وشرطها إسكان واو إسكان واو بعد ضم، وسكون ياء بعد كسر ملتزم، وألف من بعد فتح وقع، ولفظ نوحيها لكل جمع. Akkanatti haasa'u. Daabita kana baruun barbaachisaa. Qaayidaa nuurillee, Bagdaadiyyaallee, alif lakorrabeellee marruu alif baa irraa ka'ame. Amma calqabuma huruufa tanarraa haasa'utti. Wanni jiru amma warri nasbaa, kibdaa, Ruffaa warri jedhu maal? Binnasbi, bilkhafdi, birrafi saniin barsiisan, sanumaan barsiisan jecha wayita haga fathaa kasraan kun marruu addaan jira qubeetana warri arabaa. Akka turan sanii Kun yaada khafdiin qabsanii. Dubbatee, kun rafiin dubbatee, kun nasbiin dubbatee, kun fathiin dubbatee, kun kasraan dubbatee, kun dammaan dubbate. Namuu lugaa beeku sanii alifa itti seenee barsiisaa ture. Amma uummanni Oromoo kanarraa haqiiqaa isaa waan hin beekne dura alif lakkoorrabeen barataa ture. Eegasii ammoo ta'uun nasbaa kibdaa ruffaa saniin bara itti aanee biyya keenya keessa baramaa ture. Eegasii kamtu itti aanee amma fatha, kasra, dhammaa kan nuuriif nuuraaniyaallee amma kun kunumaa addaan hin fakkaatu. Kuni nasbi maa fatha kasraan karaama kun homaa fageenya addaan hin qabu. Waan kun qabu waan kana keessa jiru kana keessa waan kana keessa sana keessa jira. Walumatti naqameetiin barama. Kulleen homaa hagana mara fageenya addaan hin qabu. Kun amma fathateen yoo kun jedhu kun ammoo maal jedha? Fathataan jedha. Kun ammoo tunu gartee kasrataan yoo jedhu kun maal jedha? Kasrateen jedha. Kun ammoo tunu dammataa yoo jedhu kun maal jedha? Dammatee. Dammataa. Kun dammatee yoo jedhu kun ammoo dammataan. Jarri kun lameen haganuma addaan jira. Nuurii fi Nuuraaniyyaa. Nuurii fi Nuuraaniyaan kan addaan jira. Qabantanii ilaaluu dandeetta. Kasrateen, fathateen, kasrateen ka jedhu kam? Fathataan, kasrataan, dammataan ka jedhu kam waan jedhu bantanii hubachuu garaagarummaan jira kana lamee kanuma. Asirra waan jiran dubbisa na barsiisu. Kan ammoo qulqulleessee bifa dansaadhaan afaan Oromootti lafa kaa'uu jedhu kun ammoo san hundaa walitti qaammatu jechuudha. Maraa walitti qaqabatu waan ta'eef amma asumarratti kan maal gootan amma daabixa kana qabattan qubee harkisaa kana wayitumaa see gara amma qaraatii alifaa tana jammarra alif jedhe baa jedhe taa jedhe. Alif jechuun maal jechuun? Maal inni alif jechuun? Alif jechuun maal jechuun sin jedhan? Baa jechuun sin jedhan maal? Alif maal? Baa jechuun maal? Taa jechuun maal sheekh? Kana taa jechuun maal? Bakka kana immoo waa lama jira. Bakka kana maqaa fi maqeeffama jira. Maqaa fi maqeeffama jira. Ismi musammaa kan jedhamu jira. Afaan Arabaatti warraa sun maqaa fi maqeeffama bakka tanina. Alif jechaa keessa maqaa fi maqeeffama jira. Alif jechaan maqaa. Alif jennee akka amma dubbannuun kun maali? Maqaa. Maqaa. Inni maali? Akkanatti amma laal. Yoo akkasa gadhaan. Kan akkana kan dhaabate kun maali? Alif. Kan akkana jedhu kun qabxiin takka jedhu. Zaatti isaa zaatti amma alif jechuudha. Alif jechuun maqaa isaati. Inni waan akka firee. Qubee 28 yookaan 29 keessa waan akkana dhaabatu takka akkana dhaabatti. Baa jedha. Baa jechuun ni yaal maqaan kee. Sharafuddin jenna akkana nu namaa kana Sharafuddin jenna. As keessa amma eenyu ilaala? Si ilaala. Zaata kee Sharafuddin jechuun maqaa kee. Ati gara maqaa keetii gadi tokko. Ismi musamma Sharafuddin jechuun maqaa keetii. Yaatti ta'e hoo kana numa keessa diimaa moo gurraacha moo dheeraa moo gabaabaa waan jedhu. Aliin kun ammoo qal'aa moo dheeraa moo inciisa moo dhaabata waan jedhu as keessa jira. Kafanoo waan akka uffata bifti isaa hoo. Alifni illee akkasuma sifaata qaba bara bifa qaba. Dheerinna qaba, furdinna qaba, qal'inna qaba wanni qubee yoo wayaan kanuma bara. Adama maqaa kee waliin Sharafuddin waliin qal'aa moo dheeraa moo gabaabaa moo diimaa moo gurraacha. Alifni illee sifaata hurufa wani jedhan waan akkanaa kana. Ati illee bayaan illee akkasumatti bifa isaatiin wal qabatee dheeraa moo gabaabaa moo furdaa moo qal'aa waan jedhu. Ahmad ishi inni akka amma nama haganaa kana keessatti akka lama sadii afur qubee afur amma ishee qubee afur ati qubee takka ati qubee lama inni illee qubee sadaffaati kun qubee afuraffaati keessaa amma ishee Ahmad jechuun akkam jira. Dheeraa moo gabaabaa moo furdaa moo qal'aa akka adda addaan qubee ilaaluun eegaan as keessatti baran jechuudha. Muhammad Amin yoo jennu Aminoo nama akkamiin kan maqaa sanii maqaa fi maqeeffama jechuun tokkoo miti. Maqaa jechuun waan ittiin yaamaman. Alif, baa, Maqeeffama jechuun kan ittiin beekamu sana. taa, jiim, haa, haa jennee wayita akkana barannu kana maqaa yaamnu qubee kana. Inni hoo waan akkam? Alif waan akkana dhaabatu. Baa hoo kan akkana barreeffamee xixiin takka jala jirtu. Taa yoo jenne hoo ka akka baa barreeffamee qabxiin lama gubbaa jirtu. Taa yoo jenne hoo qabxii sadi gubbaa ka qabu san jechuudha. Amma odoo kanan baranne dura maal baratuu qabna ree amma wayii waa isin barsiisa qubee harkisaa sadeen kana barattan. As keessatti wanni baramu wayii jirta gubbaa kana keessatti wanni cabaa cabaa wayii kan namni mari hubatuu hin dandeenye. Qubee amma baa jettu sana keessatti maaltu jira? Baa hoo maqaa kam qabaa waan jedhu sirra barannu tokkoffaa. Alif jennu alif alif malee maqaa biraa qaba. Hin qabaa hin qabuu kanaatti deemu. Aliif yoo jennu aliif aliif jechuun alif tokko. Gara gara gara. Warra amma aliif jedhee qaroo jira. Aliif jechaa jiru jiru. Konkumoon hundumaa jiru. Aslii dur wayita qaraatii dur dur san keessa maal qaba? Aliif baa taa jedhanii qaraa. Egaa kalaama arabaa waan hin beeknu akkasiin barataati turre. Amma sanirra alhamdulillah rabbiin keenya sun jijjiiree sadarkaa qulqullina barumsa qulqullinaa geennee jirra amma. Haganarrallee rabbiin har'a guyyaa kana waan isin barsiisee ijoollee isin duuballee barsiistanii dhuftan. Qubeen harkisaa hagam jenna? Sadi jenna. Isiin waawii suknaa ka dammaan duraan jiruuf waaw irraa kaaftan. Waawii suknaa ka dammaan duraan jiruuf yaa'ii suknaa ka kasraan duraan jiruuf alifa suknaa ka fathaan duraan jiru. Inni akkas malee hin argamu. Afaan Arabaatti yoo deebisna malee kam ahru kam huruuful maddi si jenna. Huruuful maddi thalaatha. Wamaa hiya si jenna. وهي الواو الساكنة وهي الواو الساكنة المضموم ما قبلها والياء الساكن المكسور ما قبلها الألف الساكن المكسور والألف الساكن المفتوح ما قبلها وإنه لا يوجد إلا كذلك. آية تفاهم.